jedheetu firdii sanumaa guyyaa kudha sadaffaa ji'a kudha lammaffaatti guyyaatti murtoon mootiitti raawwatamu ture isa dhumaa ture guyyaa dhumaa. Waaqayyo guyyaa dhumaa keerratti hin dhufa. Isa dhumaa ture. Yeroo dhumaa kanarratti labsii dhumaa kanarratti Waaqayyo waa gochuudhaaf ka'e. Egaa yeroo dhumaatti Waaqayyo si dinqisiifachiisa ergan jedheeti waa'ee guyyattii ishee dhumaa kan akka ilaalluun barbaade. Guyyaan dhumaa maali? Isa kaminni guyyaa maaliiti inni Waaqayyo dhufee na dinqisiifachiisu kun jettee na gaafachuu hin dandeessa. Waa'ee yeroo dhumaa tokko tokkoon dubbadha. Isa jalqabaatti yeroo dhumaa inni jedhamu yeroo itti jiraachuuf abdii kutachuuf yeroo dhumaa jechuun. የእግዚአብሔር ስም ለዘላለም የተባረከ ይሁን። አሜን። እናሞታ ፋኖርሞ ይናገኝት እግዚአብሔር በመጨረሻው ጊዜ በመጨረሻው ሰዓት ላይ በሚያስደንቀው ስራው ያስደንቀሃል። አሜን። በሚያስገርመው ስራው ያስገርመሃል። አሜን። ይህ የመጨረሻ ታይም የመጨረሻ ጊዜ የሚባለው ለመኖር እንኳን ተስፋ ቆርጠሽ የምትቀመጪበት ጊዜ ነው። ሰገለ ዋቀዮ ከሳው ጀር ከሞታ በቆና ዲግደሚ ቶር በለኮብሰ ዲግደሚ ያከስየዳ አዱዳፍ ዩርጆተው ቱይነር ግን ጉዮተ ባየ ደበርሲኔ ቅሌንሲ ባየ ጀባንሱ ኑት ቅሌንሱናን የሮሱመ ኦሉዳፍ አብዲኑ ይቀምኑ ሂንጭቴዳ አብዲኑ ቱቀምኑ ቱጭቴዳ ነምኒ ዋቀዮ ጳውሎስ ለፈቀነቲ ገረብየ ሮማት ጋፈሳን ደሙዳፍ ከአን ቅሌንሲ ቡቤ ሐማን ረትቀ የጀናን ጅራቹፍ አብቹፍ ኡርቺዳፍ ይፍቱ አርጉዳፍ የሮኑን እቲ ከናቦተ ደሚናይን አርግናላ ተጀኑ አብዲን ሳዱሜራ ነምኒ ዋቀዮ የሮዱ ማይቹን የሮት ያብዲ ኩተናት አኒ ስረን ቱርሱ ዋቀዮ ስረን ቱርሲ የሮ አብዲ ኩተና ዋቀዮ ስረን ቱርሲ እንጀት የሮዱ ማጀቹን ለመፋረጥ አንረን ቱሩ ሰገነራ ዋቀዮ ስረን ቱርሲ ያከስከዳት ናይማ ለምሲም ብለጅሩት ዋቀዮ የሮዱ ማስረን ቱርሱ ይራትና አሜን ስረን ቱርሱ ዋቀዮ አሜን የሮዱ ማነረን ቱርሱ ይራሜ የሮዱ ማጀቹኒ የሮ ኢቲ ነምኒ ገፉል ዱራትስ ገረፉል ዱባትስ ለፈት ቢጎሩ ዳቤ አዲስ ሳጭቴ ዋንጎዱ ወላኔ ነማ ኢቲ መጥበቤ ሰበት መጥበቤ የሮን ኢቲ አብዲ ጉተፈቹ ነው የሮዱ ማይቹ ጋፍቶኮ ሰምኒ እስራኤል ሴረበው በቆና ቁረፍሪ ካሳ ዲፈዳ ሰገሌ ዳጋኒ ባል ኤርጋ ዳጋኒ ባል ዋቀየቱ ገርቡማ ጀላይ ሳምባስ ገሩ ከራት ረከተን ዋኒ ሳራኪሱ ቱቀራት ትሉ ኡዱ ሰገሌ ደገሰደንቱ ከራት ዋን ስለኪሱ ሲትሉ ፈራ ለበት ጎርቱ ደብቴታ ኤርጋን ሲት ቀበካሲ እርከከ ዋቀዮ የሮዱ ማቲ ህኑ በገረከ ለበት ጎረነበን ኢዶት ጎረነበን ለፈውናዳ namnitti mari'atan injiru gaafa sana waaqayyo hin dhufe sirran turin yeroodhumaa jechuun sadaffaarratti diinni meeshaa ittiin baddu yeroon itti siif qopheesse inni yeroodhumaa meeshaa ittiin baddu meeshaa ittiin lafarraa balleeffamtu siif qopheesse inni si eegaa gara du'aatti yeroo adeemtu jechuudha waaqayyo sirran tursin isa kanas yeroodhumaa jechuun arfaffaarratti ofolchuudha ati ofolchuudha waan gochuun sirra jiru waan raawwachuun sirra jiru hunduma isaa raawwattee waan gochuun sirra jiru hundumaa gootee waan raawwachuun sirra jiru hunduma isaa raawwattee garuu wanti tokko ta'uu dide yerootti dhaabatte inni kun yeroodhumaati hojii ergamoota 27 dubbifadhaa lafuman sila dubbadhe ጳውሎስ ሀገረ በየሮማት የሮዴ ማን ያከስተአን ዋን ጎቹን ረጅር ሁሉ መሳጎደን ሁንደ ሳጎደን ኛተ ዲሰን ክብደት ያከንደበለፍ ኛተ ዲሰን
waan qaban hundumaa sassaabaniitu galaanatti gadi naqan harki isaanii duwwaadha jechuudha. Waan gochuun irra jiru hundumaa godhanii furmaanni hin jiru. Yerichi yeroo dhumaati. Waaqayyo gooftaan maccaa sirran tursi. Yeroo dhumaa jechuun firri lammiin alagaan obbolees obboleettiin nama xixxima tokkoyyuu si bira kan hin jiru. Qobaa kee leexaama kee abdii kutattee gaafatti dhaabatte. Garanattis yoo dubbatachuu barbaadde hin jiru. Gara bitaatti gara mirgaatti yoo ilaalte namni hin jiru. Haadhi hin jiru, abbaan hin jiru. Yeroon akkasii yeroo dhumaati. Gaaf tokko Aggaariin nama guddaatu manaa baase. Nama guddaan manaa baase. Nama guddaan manaa ari'e. Lafa onaa keessa jirti. Namatti mattu hin qabdu. Mucaa isheetti illee haasa'uudhaaf ofirraa darbattee qophaa dhaabatti. Waaqayyo sirran tursin. Yeroon dhumaa yeroo kana. Yeroon dhumaa yeroo akkasiiti. Yerootti abdii kutannaa. Yerootti waan godhan dhabanii gara mirgaatti gara bitaatti lafatti goran dhaban. Yerootti gara fuulduraatti gara dudduubaatti deemuuf karaan namaa cufamu. Yerootti of oolchuudhaaf waan gochuun namarra jiru hundumaa godhanii garuu of oolchuu yerootti hin dandeenye. Yeroon dhumaa yeroo akkasiiti. Egaa namni waan akkasii keessa jirtu jirtaa lafa kana? Nama akkasii farra sagalee qaba. Ameen. Nama waan nama dubbadhe keessa jiruuf sagaleen qaban jedha. Tarii isinoo fira Joo Baayidenis fakkaattu, fira Abiyyi Mahamed fakkaattu, yeroo dhumaan qabdan fakkaata. Fira jajjabaa qabdu fakkaata isin biyya Ameerikaa fa'i, biyya Kanaadaa fa'i. Tole qabaadha